Ashama harka fuune hordoftoota ganniyyootu nagaan siniif haa ta'u akkam jirtan nagaa keessanii annagaa kooti galata gooftaa isinis baga nagaa taatan jecha inna badeen jira samooni kana dhugaa rabbi viidiyoo akka jedhu nabii jechuudha takka baaburaati badaa bakka dhugaa baaburaati noo bada silkii chaarjernii ala fixata inna baay'ee tokko badeen jira jechuudha inna harra jechuudha baay'een gammadeera dhugaa rabbi jechuudha baay'ee gammadeen jira. Guyyaan himata kootti himadde guyyaa immoo himanni koo deebina argameedha jechuudha dhugaa rabbii dubbachuudhaaf harri akkuma beekaman ijoolleen kiristaanaa ijoolleen dubaroo maariyaamii yaa har'a guyyaa ergamaa hangafa ergamoota Mikaa'eliidha. Namni akka dhugaa rabbii jechuudha kamuun hin jala namni akka Gabriel Mikaa'el jaalatan jirtu bayyisus inna bakka dhugaa rabbii yoo kamiyyuu yaammadhee himadhee itti bu'ee deebiin koo kan dafee naa deemuudha jechuudha garuu gaarii hojjedheet miti baay'ee cubbamtuudha dhugaa garuu waaqayyoon immoo addummaa isaatiin ergamaa Mikaa'elii kadhannaa isaatiin kan naaf raawwateedha dhugaa rabbii jechuudha. Suuqii kan akkasitti banachuun koo maaramijjuu maarraan jechuudha Mikaa'el itti madde dhugaa waaqa jiraata kana jechuudha itti madde jechuudha bakka inni bakka waanuma hojii koo sigaa kan jannaan jettu ati naaf kenni iddoos naaf barbaadi bakka jedheen itti madde jechuudha galanni waaqayyo dhafaa ta'u waaqni Mikaa'elii bara hamma baraatti galanni isaaf haa ta'u dhugaa waaqayyo jecha yeroo tokko jechuudha. Yeroo deebii nuti waaqayyoon gaafanne waaqayyoon deebii kee nu deebisu gaarii otoo hojjannee yookiin qulqulluu taaneeti miti akka amantii keenyatti jabaanuudhaafis gaafa nu oowwates immoo obsa akka godhannuudhaaf ooyindama waan biraa nuuf yaadeeti jechuudha. Inna har'a baay'ee gammadeen jira kiristoosni anis waanan dubbadheen qaba anis immoo waan dubbadhe san qaalii san guuteen jira jechuudha amma binaa bitamee dhufe jechuudha. Qaaliin anis waanan dubbadhe ati yoo kana naa goote anis kana siifan godhan jedheeni inna akkuma san immoo qaalii koo guuteen jira isallee sinitti ni agarsiisa jechuudha. Meeshaa tokko immoo amma gashee fidee dhufee jira jechuudha baawraa kootu fidee dhufe inna meeshicha fidee keessa sinitti ni agarsiisa jechuudha. Inna akkasitti jedhama Yesuus baay'ee gammadeen jira maaramii mana gandaa keessaa gubata madaamii san keessaa kan madaamii ramochuudha irsi shi kan na caqacaqu kan na jibbu jechuudha dhugaa rabbi Yesuus nama tontaan akka sareetti kan na laalu keessa kan na baase kadhannaa isaatiin kan na gargaare Mikaa'elidha dhugaa waaqa jiraata kana jechuudha baay'ee yeroon achi jiru jechuudha bakka yeroon itti boo kan na gargaaru dhugaa waaqa dubbachuudhaaf amma dachi keessa na baase ammas immoo egaan biyya galeellee hamma akka haqimii kiyyaa otoo akka cubbuu kiyyaatti osoo hin taane waaqayyo irraa naa kadhate kan naaf taasiseedha jechuudha akkuma isinii dhagahe akkuma naa dhagahe ergamaa Mikaa'elii isiniif haa dhaga'u bakka yaammattanitti isin bira haa dhaabbatu yeroo diina marfamtanii yeroo daabiloosiin marfamtanii karra isinitti cufame Mikaa'elii inni guyyaarraa Afoomiyaan kan gargaare Daani'eliin kan gargaare isinillee haa gargaaru sinaa oolchu siniin jedha namni isaanitti amanee namni waaqayyotti amane immoo yeroo kamuyyuu ergamoota waaqayyo yoo yaammanne akka waaqayyo yaammanneeti maaliif jennaan maqaan waaqayyo isaanirra jira waan ta'eef jecha barbaadettini dhugaa dubbachuudhaaf ani yooni waa'ee ergamaa Mikaa'eliif Gabri'eel bakka ergamoota waa'ee dubbadhu imimmaantu na qaba maaliif waan naaf ta'e waan an beekuuf nyaata tokko osoo hin nyaatin miidhaa'ina isaa hin agartu jechuudha yoo nyaatte yookaan hin mi'aawu jette jechuudha isa akkasiisa waanan argeef jechuudha inni akkasitti barbaade isinitti hin agarsiisa amma waanan fide meeshaa amma fide keessa jechuudha zayitiiwwan ammaan galche kana zayitii isinitti mul'ata jedhee yaada jechuudha zayitii abbaa tokko ammaan fide jechuudha. Zayitiin kun fireen takkittiin 100 fi 330 gurgura jechuudhaani. Inna kana fakkaata roobni rooba jira basmaa'am. Inna hordoftoota koo roobni roobe tanan yaa kasalan qabaante kasalan alaa galfachuun deemee jechuudha. Inna zayitiiwwan fide deebiseewwan immoo looshinii kana jechuudha. Looshiniin kuni birrii 45 jechuudha kan gurguramu jechuudha.
amma mina ma fide modern natti ni garuu amma mina akka fide birrii 15 birrii 45 gurgurinaan jedhee asitti immoo maskita xoorii kuni birrii 20 kun birrii 10 kun birrii 15 jechuudha. Kun birrii 10 kun birrii 5 jechuudha kan gurguramu isa kanaan fide wanta fide bicha isin agarsiisa. Deebisee immoo sijaaraa yeroo baay'ee kan namni ittiin nagaafatudha jechuudha dhugaa. Sijaaraan kun akkanatti 1,000 fi dhibbaaf akkas fidinatti fakkaata jechuudha. Garuu inni birrii 10 gurgura jechuudha. Inna akka isa kanaa kan nama dhufe jechuudha. Deebisee immoo qibaatee avokaadoo argatanii avokaadoo fireeja arginu dhaara qaba. Nama hojiiti kan qibaatee avokaadoo fireejaa fide jechuudha. Ini amma misal manatti nimne birrii 50 ta'e 60 ta'e beeku garuu amma fide jechuudha. Deebisee immoo saamunaa kanneen jechuudha. Saamunaa kana maal nafa faawatti kan dhiqatte jechuudha. Birrii 20 kan gurguramtu jechuudha. Deebisee isa kana jechuudha. Hirdii birrii 5 jechuudha. Deebisee hixaana jechuudha. Hixaanni birrii 10 jechuudha. Kuniif kun walirratti 200 fi birrii 30 jechuudha. Anatu fuudhee ganama jechuudha. Warra irraan deemu irraanii inna meeshaan arga shitanuma jechuudha. Yaa jala jalaan jechuudha. Itun adduma gurguruunan itti takka jechuu barbaade tanan jechuudha. Inna hojiin suuqii immoo isa akkasii kana kana fakkaata sin jedha. Wanta isinitti agarsiisu immoo hin jira jechuudha. Inni bayyeessuun baay'ee guyyaa har'a baay'ee tokko gammadee dhugaa rabbii jechuudha. Maaliif baay'ee natti tole maaramii jechuudha. Ndawun bakka aniin argataa yoo natti fakkaanne yoo inni kana fidee dhufu bakka maantu na qabe maaramii jechuudha. Baay'een gammadee jechuudha. Kiristoosiniin waaqayyoon galataa argatu sinitti nan agarsiisa jechuudha. Dhugaa rabbii baay'ee tokko kan gammadeedha. Asirratti fannifamee jira. Si'ilii Mikaayilaa mastaawotiidhaan kan hojjete nam bitaadhaan jechuudha. Anis yeroo sanii wanta dubbadhe akkuma guyyaa isaa sanitti Addis Mikaayilidha waan ta'eef kana laawu bitee naa dhufe jechuudha. Abbaa warraa kooti baay'ee bakka maaramii yoo kadhate amimmaantu na qabe Kiristoos nan boo dhugaa maaboo sanaa nyala dhugaa rabbii jechuun bakka jira yeroo tokko hundumti keessan nan beekaa gaafa waaqayyoon waan tokko deebii nuuf deebise baay'ee wanti nuti dhagahamu waan tokko jira jedhee yaada jechuudha. Innaan siidii naani biti kana jechuudha. Indawun bakka aniin argatamuun argatu jedhee yaadda hin ture jechuudha. Argamee jira galanni waaqayyoon afaatu baay'ee tokko gammadee jira. Asumaan illee abbaa warraa koo eebbifamii Mikaayiliin si haa eebbisu si wajjiniin haa ta'uun sin jedha. Kan barbaadde naaf iddee dhufteef galatoomsi jedha maaliif hin dhaggeeffata inni jechuudha dhugaa rabbii. Waayifaa walirraa qabna maal silkuma kiyyarraan hidhee waan ta'eef ilaala viidiyoo jechuudha dhugaa jechuudha. Eebbifamii ergamaa Mikaayilii si haa eebbisuu si waliin haa ta'uun sin jedha. Lubbuu koo umrii naaf dheeradhu. Inni akkasii sin jira abbaa warraa akkanatti yaada keessa sin hubatu. Bakka amantii keessanitti waan yaaddan akkasiin godhu waaqayyoon saniif haa kennu sin jedha dhugaa dubbachuudhaaf. Inna kana fakkaata kunniin immoo ganaadha kan yoo sagantaa qaba waan ta'eef biraatiin hin jirtu uummachuudha baay'ee dhifu nan beeka. Inna akkas jechuu barbaade tana hordoftoota kooyi. Baay'ee bakka dhugaa rabbii baay'ee tokko gammadeen jira. Kana fakkaata viidiyoon kiyyaarraa jechuudha. Viidiyoo yeroo toletti natti nan hojjedha. Yeroo nuti tolle immoo xiqquma xiqqoollee taatu laayifiin gala jechuudha. Inni amma kushee bakka asuma ta'ee asuma godheen jira jechuudha intini jechuudha. Indawummi otoo naa danda'amee manaa fi suuqii kan walirratti qabu wal keessa kan qabu yoon barbaade achaan gala jedhee tanan jechuudha. Maaliif ganama suuqiin banuun barbaade amma har'aa jechuudha qorsee asumatti tan hojjedhe misaas asumatti tan hojjedhe. Raatis immoo asumatti hojjedhe fuudheen gala jechuudha. Duraanii sa'aatii misaa qursii hojjechuudhaaf manatti sa'aatii baay'een guba jechuudha. Amma gabaanis amma tokko hin jettu waan ta'eef anis immoo meeshaa guuttachaan jira waan ta'eef kanaaf sa'aatii hojii kootii kabajee hojjechuun barbaade tananii yoo naa danda'ame mana suuquma ta'ee mana of keessa kan qabu yoo kan soofa naa qabu wanta akkasii naa qabu jiraate
walumaa irratti nan inni jedha jechuudha. Hamma mana keenya ijaarranutti kiraayyoo teessa kokeeti jechuu barbaadan jechuudha. Inni akkasii maaliif achillee ta'ee xaaxan qabu garuu hojii wajjiniin deessittis immoo suuqii namni eegu jiraachuu qabaata. Achi gannee immoo as buluu immoo hin danda'amu. Achitti gibbiin koobaadha waan ta'eef amma sana waxxiree minaa muranii walirra jee mul'ata jechuudha. Wanni martu gana itti gana baana jedhanii jechuudha. Innaa kanas hin jedha hordoftoota kommoo wanta wajjin maal laallaa innaa sinis immoo yaada keessan na jajjabeessuu keessanii viidiyoo kennaa laaltanii na jabeessuu keessanii guddaa tokko galatooma dhugaa rabbi warri isatti amantanii warri ergamoota waaqayyoo yeroo kamuu yaammattan isaan sinaa eebbisu sinin jira dhugaa rabbi garumarraa inni sin eebbise dhugaa waaqa dubbachuudhaaf ergamaa Mikaa'el sinaa eebbisu inni nagaan sin baasee nagaan maatii keessanitti sinaa gashuu qifdiqqif sinaa godhuu sinin jedha yaada keessan abbaa warra gaarii tidaarii gaarii sinifaa kennu kan hojjettan sinifaa eebbifamu sinin jedha. Inni dhugaa rabbi maaliif gara qulqulluudha jechuudha jechi nama jechaa yookiin maaliif innaa kana fakkaata sinitti ni neeressu nagaadhaan naa turaa sinin jedha. Baay'een sin jaalladha baay'een sin kabaja. Ciao.